Mucaan sun maal taate? Maal ishee dhukkuba? Maal ta'e duddi ishee? Akkasumatti dhukkubsatti mana yaalaa ogeessine mul'atu keessatti. Maal gochuun dandeessu? Homaayyuu gochuun dandeessu. Gajjettee deemti. Hawuun dandeessu bakka teessee. Gajjettee deemti. Kottume. Daa'imti kun mucaan kun yeroo kanaa jalqabdee haqa jeeltu. Jedhee Mucaan sun maal taate? Maal ishee dhukkuba? Maal ta'e duddi ishee? Akkasumatti dhukkubsatti mana yaalaa ogeessine mul'atu keessatti. Maal gochuun dandeessu? Homaayyuu gochuun dandeessu. Gajjettee deemti. Hawuun dandeessu bakka teessee. Gajjettee deemti. Kottume. Ji'a meeqa erga akkas taate? Gara waggaa tokko darbaa. Waggaa tokko. Waaqayyoon fayyisa. Ameen. Koggara koo. Afayyitu. In the mighty Jesus Christ. Kiristoosin akkati kabajju beeka. Ajajeera. Abbaasin kadhadha. Ilma keessa jaallatamaa Kiristoosin kabaji. Kadhataa na mucaa keessa dhaga'i. Dandeettii ofii kootiin waan tokko gochuu akka hin dandeenye beekta. Jaallatee kan na waamesi. Daa'imti kun mucaan kun yeroo kanaa jalqabdee haqa jeeltu. Jedhee sodaatini jedhee sodaatin ol jedhe adeem jedhadeem sihii keera adeem ol jedhe adeem kotta duuba yaadinaan adeem beeno
Iten sirba ado galatake katinam nimamne mafte na gote kanke iten sirba ado galatake katinam nimamne mafte na gote kanke faru ko etoni Sinikaba waggaan dheeraa saggoo keerra kan gadi taa'e sirraa ka'eera iyyaa narraa ka'eera jedhaaka narraa galagaleera jedhaaka Waaqayyo waggaa tokkoo fi akkas ol jettee deemuu miti gadi jettee deemtu yoo namni qabe malee of dandeessee hin deemtu waggaa tokkoof mee adeeme mee Sadre iyun kharichun كبر هلو نكسامهر آمين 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 إيا وانا افتير جدا Isinitti meera. Dhukkuba fiddeen dhufuudhaaf mirga qabda. Fuutee galuuf weeruu mirga qabda. Nagaan sii ta'eera. Mee amma deemee achi gahii kottu. Been argitanii takkataa isheen dhufteetti yaadu. Haleluuyaa! Kibir ለመድኃኔዓለም ክብር ለኢየሱስ ክብር ለኢየሱስ ክብር ለኢየሱስ ኢየሱስ ያድናል ሜርከጌሰን ካሳ ራሳ አኒሂ ከሜራ ጀዳካ ማኒኮሂ ከሜራ ጀዳካ ትሬኝኮሂ ከሜራ ጀዳካ ኤርጋን ስኒ ቀበነመንቱ ዋን ዱበዱት ነመንተ ዮታት አሺባታት መነኬ ጌሳ በልበልጭ አከት መነጌሰን በነሜራ